بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya barattoota barnoota sarfii, barnoota lugaadhaa hedduullee gartee gaa wasabnee jirra. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, jidduudhaan gartee gaa yani ittuma deebina jennee itti jirra akka gaaritti. Barnoonni keenya barnoota sarfeerraa, barnoota matan albinaa'ii irraa arra kutaa 16ti. Matan albinaa'ii ka kitaaba kiyyaa Kashful Qixaa amma ani matan albinaa'ii jedhamuun barannu kitaaba xiqqaasan arra kutaa 16rra jirra. Kunis baaba 12n fi'ilii harfii sadii irraa harfiin isaa ida'ame san keessa jirra. Kunoo akkana ja'a. Albaabu thaalithu, baabni sadaffaadha, eessarra? Min al-abwaab al-khamsati allatii ziida fiihaa harfaan ala thulaathi. Baabni sadaffaadha baabawwan shanan harfiin lama ida'amte, fi'ilii harfii sadii irra harfiin lama katti ida'amte. Lama irratti ka gartee egaa harfiin lama, fi'ilii harfii sadii, harfii sadii irratti ka lama ida'amtee shan ta'e sanirraa baabni sadaffaadha if'alla yaf'allu if'ilaalan madaala kanaa ja'a. If'alla yaf'allu if'ilaalan biziyaadati al-alifi qabla al-aakhiri fi al-masdar. If'ilaalan kunoo if'alla yaf'allu if'ilaalan. Madaalli kun wanni asirratti gartee dhufu fiilii harfii sadii ka aslii sanirra harfii lamaatu dabalame. If'alla harfii meeqa? If'allaan harfii shani. If lama, a sadii, laamiin wal keessatti dhoyfame kuni harfii lama jedhama, harfii shani jechuun. If jechuun lama, a sadii mitiire? If calala jechu silaahi laam san hogguu dabaafne, tanaafu harfii shan. If calla yafcallu ifcilaalan. Haya, waan madaala kanarratti dhufu hikkaa isaatis qaceellotti barra jechuu gaafa gartee madaala kana barre. Mawzuunuhu akka kana madaalamaan isaa waa garii gartee kanumatti yaani sharii silaa cufan qara'u. Mawzuunu madaalamaan ifcalla yafcallu ifcilaalan ka kana madaalamu asirra ka keenyu ifcalla yafcallu ifcilaalani madaala yookiin mizaana lafaa qabnu sani ka waarratti gartee mizaannannu. Mawzuunu inni gartee kanaan madaalamu baaba sadaffaa kanaan takkaa'u ifcalla yafcallu ifcilaalanii kanaan damirri dabarsine baaba deebi'a ni taha guutaan ifcalla yafcallu ifcilaalan akkanuma. Ihmarra yaxmarru, haya, ihmarra jedhama waa tokko hin diimate jedhani, yaxmarru ni diimata. Kunoo ihmarra yaxmarru ihmiraaran gaari. Ihmarraan baaba kame yoo jan baaba if'allaati. Ihmarra kunula asliin ihmarraa kame yoo janoo ihmarara raa kan adda baafne lakkaaye alif takka, haa lama, miim sadii, raa afur, raa shani jechu. Ihmarara jechu yaxmariru ani raa tanaatu gartee egaa wal keessatti dhoyfame jechu. Eega harakaa duraa gartee ta duraa gaa sukuuna godhanii gaarii kana. Kuno arra gartee baabni nu keessa jirru kuni baaba if'alla yaf'allu if'ilaalan ka kanaan madaalamuus ihmarra ihmarra yahmarru ihmiraaran wazni if'ilaalan jenne. Wanni idgaaman godhaminiif jedhan raakka gartee ihmarra gaafa jenne gaafa fiilii keessa jiru san yahmarru maadii fi mudaari'a keessattis raa akka wal keessa akkachi keessatti wal keessatti idgaama yookiin wal keessa dhoyfamtee wal keessa seente sanitti masdara keessatti maaliif hin seeninii, idgaama maan godhaminii, maan godhaminii dabaafamte ihmiraaran jenna oguu jan kuni likooni alifi faasilan beyna almutamaathilayni jan raasan lamaan jidduu alifii seenee harfii biraa jidduu jira walitti hin aanne, tanaaf idgaaman godhamini masdara keessatti. Walaamatu mallattoon baaba kanaa, mallattoon baaba sadaffaadha, baaba if'alla yaf'allu if'ilaalanii kanaa. An yakuuna maadii alaa khamsati aruufin, fiiliin isaa maadiin harfii 5 irra jira. Haya, biziyaadati lamzati fi awwalihi, hamzaa duraa san gartee gaa dabalamtuudha suni irraa darbi. Haya, wa biziyaadati harfiin aakhara, harfii biraa ammaasiis harfii biraa ta dabalamtuu taateen, min jinsi laami fi'ilihi, min jinsi jechuun min mithli jechuu, fakkii akkana dhuma gartee gaa fi'iliidha irraa harfiin biraa takka ida'amteeti raa lamaan wal keessatti idghaama ta'e maan jenne. Ra'iin tuni lamaan oggu wal dhufte mithlii jedhamti malee jinsiin jedhaniini. Akka kana jechu. Maaliif duuba inni jinsi maaliif ja'a mithlin je'ini min mithli وبزيادة حرف آخر من مثل لام فعله، laami jechuun booda jechu, laami fi'ili harfii boodaarraa harfii lama ta wal fakkaattuutu yani wal keessa takka yani idgaama godhame oguu jenne. Maaliif kan akkana ja'a oguu jenne, isaa fi warri gartee sarfii meeqaatamiitu silaa idgaama mithlii ka jedhaniin idgaama mutajaanis jedhaniin bakka silaa mutamaathil jedhan. Maaliif akkana jedhan oguu jedhan, kuni akkanuma laaffisaniituma bira kutu, mabniyyun alaa musaamahati ilmashuuraa jedhan. Gaaf garii walirraa nu meemanii takkaa'uu isxilaaha yookiin heera isaanii akka kana walaa mushaata fil isxilaaha jedhan. Waan tokko idgaama mutamaathililleedhaan mutajaanis yoo jedhan rakkina hin qabu, heera yani kanumatti yoo dubbatanumaatii miti jedhan. Kanaafuu gartee egaa yani idgaamni sadeen warra gartee tajwiidaa bira beekamaadha, mutamaathileeni, mutajaaniseyni, mutaqaaribeyni jedhanii akka kana jechuudha. Mutamaathileeni yogguu jedhaniis yani humal muttafiqaani makhraja wa sifatan jedhanii yani ba'ii ba'ii wajjin fakkii raara harfiin gartee egaa yani lama ta gartee egaa shanyii takka yookiin yoo mithlii jedhanii ta wal fakkaattu wal keessa seenti. Idrib bi'asaaka, idrib bi'asaaka, baabaa keessatti imma gartee egaa yani mutamaathil jedhaniini. Akkasuma namni kitaabni kiyya kuni yani nuskaan boodaa bira jirtu, ta duratti immoo asitti dogoggoran qabdu, nuskaan boodaa ta Daarul Qudsii bira jirtu fuula 102tti asitti takraaraa jira. Asitti wal mutajaaniseyni huma almuttafiqaani fil makhraji duuna sifati kaxxaa'i ma albaa'i warraa'i ma arraa'i wal mutajaani la dogoggora kuni kana firraa itti maraadha, ka boodaa irra dhiifadha. Wal mutajaaniseyni huma almuttafiqaani fil makhraji duuna sifati kaxxaa'i ma attaa'i fi nahwi qawlihi ta'ala waqaala xaa'ifatun. Kunoo ta'ii xaa keessatti idgaama godhame. Akka kana mutaqaaribayni hogguu januu ka akkami? Huma mutaqaaribaani fil makhraji aw fi sifati kaddaali wassiini. Kuni dhufaafuu nuu jira bakka akhira idgaama dubbatu. Kanaafuu arra baabni kuni baabni ifcalla ifcalla yafcallu ifcilaalan asirratti madaala kanarratti ka dhufu kan harfiin boodaa akkana wal keessatti idgaama godhame ifcalla jennee, baabni kuni fi harfii lama keessa ida'ame jechuudha. Kunu akka amma gartee gaanuu galuu jiru kana fi akhirii jemmaasis min jinsi laami fi'ilii fi akhirii boodasaa keessa tarraa boodaatu ra'ii lamaanirra ihmarra yoo jenne raa lamaanirra tarraa boodaatu ida'amtuudha tana dabalamee. Haaya, asitti jedhan abbaan gartee gaa matnal binaa'i kuni mullaan suni yani karaa gartee mazhaba muhaqqiqtoota jedhanii orma jajjabaa san irratti deeme. Maaliif inni ida'amu harfii gartee zaa'idaarra harfiin lama yoo wal keessatti idgaama godhamte amma ta duraati moo ta boodaatu zaa'idii? Ihmarra yoo jenne raa dhoyfamte sani moo ta mul'attu tanaatu gartee gaa tarraa boodaatu zaa'ida jenna ogguu jenne, hedduun isaanii wahu anna laa yani anna zaa'ida huwa laamu thaaniya, tarraa boodaati if'alla yoo jenne laamii boodaati, lianna ziyaadata bilaakhir awlaa jedhan, harfii boodaa ziyaadaa godhuu ta duraarra sanii irra caalaa jedhan. Waqtaara fi baabi tafciili, baaba yani fa'alaa keessatti immoo maal filate? Harfii duraatu ida'amtuudha, tarraa boodaatii mitiihi je'e. Suni karaa gartee Khaliil faan irra jiru. Dubbiin lachuutu waan ga'u jecha, harfii duraatu ida'amtuudha moo ta boodaati? Lachuutu yoo jedhan, wal amraani jaa'izaani inda Siibawayhi, sheeka guddaa gartee gaa hedduun hamii beeku san sanfaa birattu maa tokkollee numaan qabu. Maaliif? Yani daliilaa jiraayi. Ali Usmaan Faanni jedha asitti anutti barreesseetiin jira. Gaarii kana Baaba if'alla yaf'allu if'ilaalan haya waan baabarra kanarra dhufe baruu qabna jechuudha. Sarfi baruun ma'anaa baruu wanni itti taatu kunoo wanni asirra dhufu maaliif dhufaniini if'alla yoo madaala kanarratti wabinaa'uhu limubaalagati laazimi baabni kun wanni kaayameef afaan arabaa keessa wanni kanarratti fidaniif limubaalagati laazimi fiilii dheeraan ta'in kan mafuulatti hin qaarre tokko honga geessisuuf dalagaan sun jabduu hedduu jechuu limubaalag walaa yakuunu illaa laaziman mafuulatti hin qaaru inni nuyi waqiila immoo ja'ame warrumaa gartee gaa yani afaanuma arabaa keessattuu baabni kuni baabni ifcallaa kuni Wanni gartee inni kaayameef maali yoo jan binaa'uhu lil alwaani wal cuyuubi bifa wahii ibsuu bifeelee bifa adda addaa rakkina irrina irrina wahii ibsuu cuyuub ogguu jan ceybii jechuun waan fokkatu tokko waqiila wanni ju'uf fiilii kana gartee gaa yani inni wanni sulaasiidhaatu fiilii harfii sadii qulqullii saniitu ani eybii yookiin irrina jedhan san irra qaceelcha. Takkaa bifa wayii hima hamira zeeydun ogguu jedhan. Amma ihmarraa kana asliin isaa maali jechuu. Mee sulaasii isaa nu garsiisaa yoo namni tokko jedhe. Ihmarraa kana amma isini harfii lamaatu irraa ida'ame jettanii eenyuuf eenyu hamzaa duraatii fi raa boodaa tanaa ida'ame yoo jenne ma fakkii ihmarraa keessatti. Hamzaadhaa fi raa tanarraa takka ta duraati jennu ta boodaati jennu ni taha. Kanaa ida'ame yoo jenne meeqa maal ta'ee hafa duuba hamira jechuu taha. Hamira zeeyduun kuna sulaasi hamiraan. Oguu gartee gaa diimina xiqqisha diimate hamira zeeyduun jedhan. Kuni maal jedhama jechuu bifa wahii ibsu. Ka irrinaa hoo awiratil aynu yoo jedhan ijjiti namaa tun balooqa taate jedhan ijjiti gartee yaani nama keessaa achi baatee takka arkuu dhabuu yookiin gartee egaa baloo qoquu jedhan addaattee jechuma sanii kana bifa wahii ibsuu jechuu kana aybii yookiin gartee gaa irrina gaara nu abira zayituun oguu jedhan abira tilaayinu yoo jedhan akka kana jechuu kana fakkiidhaaf misaalli gaa fakkiin gartee gaa bifaa akkami jennaan akkana مثال نعم فعل الألوان فكيداف ناو احمر زيد بابا يفعل لا جرا بيخ احمر زيد أكان ديمتي حمر أنت كيشو ديمين ديمي احمر زيد أوي قربان نما ديمتي نما قرتي غا فكيداف نياتي وجي جيفا وهو مبالغة حمرة xiqqishoo diimate xiqqishoo diimate jedhaniin ammoo yoo guddisuu fedhe ihmarra jetta. Afaan Arabaa keessatti hamira zeeyduun jedhan sadarkaa sadii jira. Idaa hasalat lahu humratun qaliila waa xiqqisho. Haaya yoo xiqqisho kanarra qacellotti xiqqisho guddatee diimate hoo diimaa ta'e hoo Ihmarra zeeydun jedhan. Kanaan booda ka biraa dhufu jira. Wa mubaalagatu hamira kunis ammaas akkaan diimate jechuma. Mina guddaa tokko gartee takkaa hedduu diimate. Kuni maaliif diiminni gartee bifa wayii ibsuudha. Tanaafuu baabni gartee if'allaa kun haa nuu galu. Baabni if'allaa wanni namaa ibsu inni wanni takka hedduu wanni kun akkana taate jechuu namaa ibsa. Kuni mubaalagaa jedhan sani. Takkaa hoo bifa wahii ibsa irrina wahiiti ibsa wanni asirra dhufu lugaa arabaa keessa kana laaluu qabna jechu. Gaari. Wa mithaalu lcuyuubi fakkiidhaaf ka yani ani bifa kunoo ka ihmarra zaydun jennu kun bifa wahii ibsuu jechuudha. Diimaa jechuun bifa. Wa mithaalu fi'ili lcuyuubi naw'i warra zaydun abaluu gartee ni balooqe yoo kijiti isaan arkitu dirree bahee jira. Kunoo kana jechu. Kuni maaliif ani kuni irrina tokko kana gaari kana bira kunne baabni gartee ma gartee gaa ifcallaa kun wani namaa himu inni waa sadi hifni taha. Tokkoffaa heddummina wahii namaa kenna jechu. Ihmarra yoo jenne ma if'alla waan kana jabeessinee shaddii goonaan wanni kun waan hedduu jechuu nama beeksisu jecha waan heddummina kennu jechuu yookiin yoo honga gahuu wahii takka ammaas bifa wahiitti ibsaas jechuu dandeenya. Kana malee ammaas irrina wahiitti ibsaa. Kana bira kunne albaabu raabi'u baabni afraffaadha. Baaba shani gartee gaa kan harfiin lama keessatti hidhamte jenne. Albaabu raabi'u baabni afraffaadha baaba shanan sanirraa kan harfiin lama keessatti hidhamte. Fiilii harfii sadiirra sanirraa baabni afraffaadha. Tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan baaba if'allaatis barre. Lugaa Arabaa keessa kana baruun afaan Arabaa keessatti hogguu Quraana hiitu waan kanarra dhufe laaltee waan kanaaf taha jetta. Ammaas baabni afraffaadhaa tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan bidammi al-ayni fil masdari jenna. Tafa'ulan gaafa masdaraa kana gartee aynii san dammaa gooneeti. Maaliif adda baasuudhaaf? Masdaraa fi fiilii maadii adda baasuudhaaf. Kanaaf harfii gartee irraa boodaatiin duraa kana dammaa godhuun, tafa'ulan ayni san dammaa godhuun, fiilii maadiin isaa gartee ta'iin eegalamu kana keessatti kana jechu. Gaari walqiyaasu fi maa awwalu maadihi taa'un waan ta'een eegalamu cufa keessattuu harfiin harfii boodaatiin duraa masdara keessa dammataati. Amma dura dabritee jirti. Akkasuma ammaas وهكذا حكم مصدر تفاعل. Baabni dhufaa jiru baaba kun tafa'alaa mi tafaa'ala jedhanii dhufaa jira. Baabni tafa'alaa kan dhufaa jirulleen akkasuma akkana masdara naaqis jedhanii, masdara fi'ilii irruudhaa jedhanii nuuf dhufaa jira. Kani gartee gaa وهو ما في مقابلته لام حرف من حروف العلة جن dhumasaa keessatti harfiin illaa ka jirtu malee, sanammoo san keessatti kan boodasaa keessatti harfiin illaadhaa jirtu tafa'ala. Akkasuma tafaa'alaas harfiin dhumaan duraa gartee yani boodaan duraa kibdaadha taati. Tamannaa yoo jenne imma yani alifiitu dhumasaa jiraame. Tamannuyan hin jennu, tamanniyan, tamanni kunola tamanniyan kibdaadha taati jechuu. Harfiin gartee harfii duraatiin harfii boodaatiin dura kibdaadha taati. Maaliif? Waan fiiliin gartee tamannaa jennee harfiin illaa booda jirtu madarasaa keessa tamannii tamanniyan jenna moo tamannuyan jenna? Yoo namni tokko siin jee masdarasaa keessatti mee tamanniyan jennee qaraana moo tamannuyan jenna yoo siin jee hoo? Baaba tafa'alaatii beekinni tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan fiilii sayya keessatti harfiin masdara keessatti harfiin gartee dhumaan duraa dammaadha taate. Yoo fiilii naaqis jedhaniini takkaa fiilii muutallii jechuu kan harfiin illaa booda jirtu taate, فيكسر الحرف الذي قبل الآخر harfiin harfii boodaatiin duraa kibdatahaa. Kanumaa ukkatti dubbatan bara jechuu. Namni tarajjaa yoo janoo tarajjuyan jammoo tarajjiyan tarajjiyan ji la jim sun kibdaa ta'uu qabaa. Tawaqqaa tawaqqiyan jenna malee tawaqquyan hin jennu. Ta'addaa ta'addiyan tafa'ulaa keessa yani baabaa tafa yani tafa'alaa keessatti kana fi tafa'uli masdara kanaa keessatti baaba tafaa'alaa ka dhufaa jiru tasaabaa tasaabiyan. Namni tokko yoo nama ganee yookiin nama sobe tasaabaa tasaabiyan, tasaabuyan hin jennu. Kadaa wa fatana nama kana akka kana tajaafaa tajaafiyan tajaafaa baaba tafaa'alaati. Waan harfiin isaa ka boodaa gartee gaa harfi illaa ta'eef tajaafiyan jenna malee tajaafuyan hin jennu. Tawaanaa tawaaniyan nama waa hifate yookiin dadhabeen tawaanaa tawaaniyan tawaanuyan jennee harfii harfii boodaatiin duraa dammaan goonuu waan fiiliin isaa muutallii ta'e baaba tafa'alaatii fi tafaa'alaa keessatti masdara akka kana jechu. Tamaashaa tamaashiyan, tawaalaa tawaaliyan akkuma kana jechu. Kunoo kuni akka kana kana bira kunne masdarri gartee tafa'alaa kana tifi'aal tifi'aal irratti inni dhufa ta'e kibdeessine tafa'ulan qofaame tifi'aalin jedhanii san irratti inni dhufa. Kuni hedduudha. Timillaaqan jedhanii ni jira kibdaa godhuunis timillaaq ti timillaaq tamalluqan kan hin jenne timillaaqan tamalluqaniin inni jira. Timillaaqan jedhanii kibdaa godhuun taasanii fi miimillee kibdaa godhanii tifi'aal irra inni dhufa. ثلاثة أحباب فحب علاقة وحب تملاك وحب والقتل. Jaalalti sadihii jedhamni kun jaalalti takka jaalala waan jaalataniif qabdu jechuu, fahubbu cilaaqatiin jechuun waan waliin malu jechuun waan jaalatteef qabda, wahubbu timillaaqin jaalala eegee daraarsuudha jedhaniin, kanuma gartee jaalala san timillaaq ogguu jedhan akkana tawaddada ilayhi watalaxafa lahu, akkanumatti eegee daraarsuu jechuun namuma jala fiiguuf haa gartee egaa jaalala dhugaatan tahinii, wa hubbun huwa alqatlu, jaalala isiinuu nama jeeftu jechuu, jaalala jabduu jabdu. Kanaafuu gartee timillaaq jechuu kanaafi kana masdarri gartee tafa'ala maas fi'alaa fi'alaa jedhanii sanirratti inni dhufa, tifi'aal irratti akkuma dhufutti fi'alaa, xiyaraa, khiyaraa, masdara asii galu xiyaraa, khiyaraa, taxayyara, takhayyara, kunola taxayyara, xiyara, xiyaraan baa yani maali yogguu jenne masdara taxayyaraati, fi'alaa jedhanii xiyaraa, fi'alaa, takhayyara, masdara sadaffaan qabne jedhanii. Tanaafuu Fawzaan faan hafizahullahu ta'ala oggaadha dubbatu والتطير مصدر تطير تطيرا وطيرة، وهو التشاؤم بالأشياء واعتقاد أنه يصيب الإنسان منها شيء من الشر. إذن والتطير مصدر تطير جيتشو في الإنسان تطير هذا تطيرا لا كنو كان والتطير مصدر تطير تطيرا وطيرة أسرقا طيرة فعلا madaalli gartee gaafii alaadha, yani baabni masdarrii tafa'ala fiilii tafa'alaadha, fi'alaa irratti ni dhufa, akkuma tifi'aal irratti dhufu, tafa'ulan irrattis akkuma dhufu. Kunoo akka kana, kunoo akka kana bal'iseetiin asitti hime, akka kana الخيار الكسري كعنبة يعني. فأحمد الله مصليا على محمد خير نبي أرسل وآله الغر الكرام البررا وصحبه المنتخبين الخيارا. الخيارا ابن مالك وقال دبته يعني بو ألفيات وصحبه المنتخبين الخيارا. هنا أكخنا الخيارا أوجوجان خيارا جيتشون اختار الله وجوجا مصدر يعني اختار افتعالاته أكخنا خيارا في طيرانس اسم مصدري وليستا مصدرين جي أستي غرتيغا مكودين فندبتا آته دوبا مصدراس نجامة اسم المصدر اللي نجامة خياراني في خنس akka kana bal'iseetiin dubbadhe ilaaluu danda'a namni. Kanaafuu baabni gartee tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan masdara isaallee keessa gartee sadeessa dhufaa isaallee dubbanne. Mawzuun wanni kanaan madaalamoo tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan, mawzuunu takallama yatakallamu takalluman, madaalamaan kana kunoo wanni gartee baabaa tafa'alaatiin madaalamu kunoo takallama yatakallamu takalluman, kunoo akka kana. Walaamatu mallattoon baaba kana أن يكون ماضي على خمسة أحرف, fiilinsa maadiin inni dabre kajamu firii harfi shan irra jira. Maaltu irraa ida'amaadha duuba? Harfi shanan kanarraa kam harfiin ida'amte? بزيادة التاء في أول تاء dura jala darbi tafa'ala haya taa darbine فعل تي هايا، وبزيادة حرف آخر من جنس عين فيلي حرفي برو تحرفي ولكا فكاتو akkuma duraan dabarsine من مثل عين فيلي harfii walakkaadhaatiin tatakkaa saniitu harfiin takka ida'ame. Harfii duraati moo taboodaati jennaan بين الفاء والعين je jidduu duraati, yani jidduu duraatii fi والعين jidduu walakkaadhatti. Ahaa, jidduu فاء الكلمة fi jechuun jalqaba gartee gaa kalimaatii fi jidduu gartee gaa harfii walakkaadhatti. Kunoo akka kanaa nuufu dhufaa jira kamtu ida'ame. Wabinaa'uhu littakallufi baabni kun wanni kaayameef baabni tafa'alaa if dirquudhaafi. Lidilaalati alayhi ani ani naam. Kanarratti nama qaceelchuudhaafi. Takallufa jechuun maali yoo jedhu wattakallufu lughatan attajashumu ay takallufu alaa mashaqaa waan tokkotti if dirquu jechuudha. Qaamus keessatti kana wattakliifu al-amru bimaa yashukku alayka watakallafahu tajashamahu namni waan takkatti if cinquu jechuma walii galaan. Haya jashama gaafa jedhan jashima jashima al-amra yoo jedhan waan sanitti if cinqe jechuu takallafu alaa mashaqaa beekaatiin tokko tokko tuqee bira kuta. Sheeyni Oromoodha Shee Muhammad Amiin Abdullaa kunoo akkana jedha mee maali jennaan manaahil rijaal keessatti takallufa jechuun maali abbaan yaani matiniitti ibsumaaf jiraata huwa mu'aanaatul faa'ili alfi'ila liyahsula namni tokko gartee namni waa dalagu tokko itti cinquu dalagaa tokkotti wanni sun akka argamuuf tajashaa amrun tajashaa amrun aboo amri jayna if godhuudhatti if cinqe hedduu takallafa shajaa'ata wa'aanaahaa litahsula jaynummaan sun akka isaaf argamtuuf akkasitti hedduu dhiira if godhe أنا من جلا وطلاء الثنايا متى أضيع الإمامة تعرفوني كخنجسني أنا المأبل المأبل جيخا دوبا خنا فوقرتي خنا إيه غاري بابن خواني خايمي مالي جي وني بابا تفعل خنا الرابر مالي وقو جنة خنو وان اف cinqan takkaafi kana malee hiikkaa biraa hedduu baruu jiraanna. Wamaana takallufi jabbaan matiniidha kunoo if cinquu jechuun maanuu tahsiilul maxluubi barbaadamaa tokko argamsiisuu namni shay'an ba'ada shay'in wahiin eega wahiiti. Akkana jechuun qaliilan fa qaliilan jedhan xiqqoo xiqqoon jechu. Maali sun tahsiilu tamaamil maxluubi wa kamaali shay'an ba'ada shay'in. بتحصيل شيء من أفراده أو أجزائه بعد تحصيل شيء آخر من أفراده waan tokko xiqqoo xiqqoon jechuma afaan Oromootti xiqqoo xiqqoo waan takka tan akkas malee itti hin geenye takka oguu taate xiqqoo xiqqoon itti ga'u la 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 she'an dhiira wanni karaa maali jennaan she'anii wanni irra nasbaate kun ka akkami barnoota faa والمراد بالمطلوب الفن gosa adda addaa barnoota adda addaa baratuu fanni adda addaa. Maali? O ta'aliif kutub kitaaba faa barreessuu laaftutti namni ittiin gahu. Abaluu mujallada meeqa barreesse jechuun. La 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 waa fooyyee miti waa fooyyee miti. O ta'allumu ilmi barnoota akkanan innama ilmu bitta'allumi. Hadiisa Bukhaariidha. Kan Albaaniin gartee sani san keessa jiru. Kunoo akka kana jechuun ilmii faa يعني خنو أكخن وان أو غير ذلك من ذوي الأفراد أو الأجزاء مما لا يوصل إليه إلا بتكلف وان تفجن كمالي في تنجين برنوتاس راها قلبي دا قامات نمني برتو تفجن كتي قاتل رويتي غنم ديمتي في تيس كان جتي أما قامنا تنمر أفتي سنما وهلا رابنا نمني قامو تكو برتي نما برتا هاته خنافو وان قرتي نمني سنما هو يوتي تفجن كمالي وان تنجين تكتاتي kunoo ma baaba saniif kaa'ame meeqa akkami jennaan nahu ta'allamtu ilma masalatan ba'da masalatin barnoota niin baradhe tokkoon eega tokkooti jechuun arraas uuma takka barta boruus waan tokko kunoo kuni maali ta'allamtu ilma jechuun ta'aanaytu watajashamtu وتجشمت في تحصيل العلم مسألة بعد تحصيل مسألة أخرى علمي قاوخي برنوتا خانت دوت في تشنكي أتشي في تشديمتي Akkasitti baratte jecha. Haala saniin itti gahanii gaarii. Duuba kana malee bira kunnee baabni kun wanni kaameef binaayni baaba kanaa reefu littakallufi jenne. Kana malee maasis if cinquu kana malee ka biraatiif inni taha ka duraa tokko bira kunne takallufa if cinquu haayaa if dirqanii waan takkatti. Kana malee ka lama yoo fudhanne imma fakkiidhaaf muxaawaa jedhanii hayyama godhu kassartu zujaaja fatakassara birillee caccabseetiin hayyama naa gootee caccabte. Yani wawallaytu zaydan fatawalla moosiseetiin moo takkaawuu duuda garagalche jechuus ni ta'a. Kana kana malee maasis akka kana kadabre san malee tokko tokkotti yoo lakkooyne kadabre takallufa jenne samsanii achitti haa lakkooynu. Yani tokko muxaawaa hayyama godhuu jenne baabni kuni kassartu zujaaja fatakassaran fatafa'ala la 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 la. Cabseeti caccabseeti cabsu naaf cabsame hayyama godhe. Kalamadaa kana malee alittikhaadhu waa takka godhatu tawassattu turaaba jetta. Tawassadan tafa'ala baaba kana. Biyyeeniin boraafadhe ittakhaztu wisaadatan boraatiin godhe. Watabanneytu Yuusufa tabanneytu hogguu jettee maal ta'a? Ittiif dirqite Laa laa ilma godhatu Yuusuf ilma godhatu la akkasii miti ittakhaztu ibnan ilmaan godhadhe kun maanaa gartee godhannaadhaati. Haaya kana malee sadaffaa waan tokko gartee dalagaa tokko irraa fagaatu. Yani naam addallatu ala mujanabati alfi'li jedhan. Wayirra nama qaceelcha wanni kun wanni dhufaniini binaayni kuni addilaalaa jedhan addallaa jedhan mata. Waa dalagaa tokkorra nawu ta'athama fulaanun ta'athama fulaanun ogguu jedhan. Dilitti if cinqe hin jiin laa if dirqee yookiin gartee hin jiin maaliif ta'athama fulaanun waan kana gartee dilin lakkaawee irraa fagaate jaanaba ithma jechuu bar ismi irraa fagaate dilirraa fagaate jechuu mujaanabatul fi'li jenne laa. Dilitti if dirqe hin jenne. Ta'assama fulaan ogguu jedhan. Ta'assuman jedhan saabonni gariin gartee barnoota yaani hadiisa garii ka eeganaa himu maaliif ta'assuman wanni jedhani yaani dhiiroo siyyoon himuu baadhe nin dilaawa jedhani himan faadha. Kunoo kun akka kana jaanabal ithma tahajjada jedhan amma fakkiidhaaf jaanabal hajuuda hirriiba irraa fagaate jechuu hajuuda noom hujuuda Na'am. Hujuuda jedha. Hirriba irraa fagaate. Tadhammama fulaanu yoo janoo. Arrabsamutti if dirqe jechuudha. Tadhammama fulaanu yoo jan. La jaanaba dhamma jechuu dilii irraa fagaate. Kunoo wayirraa fagaatuu irrattis. Kana malee sayruuraa jedhanii waan tokko tahu. Ta'ayyamatil mar'atu yoo jan. Ay saaratil mar'atu ayyiman ta jaarsa hin qabne taate jechu sayruura jechu tanuma duraan jaarsa hin qabne faa jaarsi irraa du'ee faa tan qabne taati akka kana takkaa hiikee faa ayyim oguu jedhan al ayyimu man laa zawja laha bikran wa thayyiban dhalaa jaarsa hin qabne ta dubraa tan heerumin taatus ayyimni jedhaniin afaan arabaa keessatti afaan arabaa keessatti ka kana jechu ta gartee heerumte taatus dhiiraan hooni jedhani ee waman laa mar'ata lahu namni jaartii hin qabnes ayyimni jedhaniini kana keessatti dhiiraa fi dhalaan baaba gartee yaani bakka tana irratti ayyim jechuu keessatti walit dhufan jechuu tamawwala fulaanu yoo janoo Horittiif dirqee laa saaradaa maal horii qabaate jechuma kunis maanaa seeruudha. Kana malee hiikkaa yaani shanaffaadha takallufaa achi takallufaa wajii jaha jaama. Hiikkaan shanaffaadha ammas axxalabu alladhii bimaana istaf'ala maanaa waa barbaaduudha. Takabbara, ta'azzama, tayaqqana, tabayyana yoo jedhan takabbara jechuun maali? La guddaa nama kabajaa ta'uu barbaade. ni boone jechuu dooniin ta'azzama yoo janu xalaba an yakuuna aziiman guddaa ta'uu xalaba alyaqiina wa xalaba albayaan ma'anaa barbaadinsaatis ni ta'a hiikkaa kana baruu qabna jechuu ka jahaffaadha takallufaa wajji torbaffaadha tokkochi asu taalee isin baabni kun baaba takallufaati jee abbaan gartee matanal binaayuu je'e Hay kayfa taquuluuna fi af'aalillaahi maal jettanii dalagaalee rabbii keessatti akkam faa baabni takallufa jettanii tokko takallufa gaafa qara'ee takallufa qofa qara'eef dirquu yoo jette taqaddasa tanazzaha tawahhada tafarrada yoo janoo dalagaalee rabbii keessatti taqaddasa Allahu tanazzaha Allahu amma laa yaliiqu bihi yoo jenne rabbiin gartee gaa qulqulloomina sanittiif dirqee Tokkummaa sanittiif dirqee? Yoo jedhan hoo? La. Baradhu. Kunoo sarfi baruun kanuma. Ma'anaa waa cufaa asitti madaala kana baruun kana namaa kenniti. Kuni isa jahaffaa haa ta'u ifaadatul kamaali kuni yani guutamina nama kenne yani waan kana keessatti rabbiin guutuu haadhaa fi haqqillaahi ta'ala la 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 if dirquun jedhamu kun jechu guutumina rabbiin nama beeksiti waan kana qulqulloomina keessatti tokkummaa keessatti akkana jechu kun akkana maaliif jennaan li'annahu lamma istahaala takallufu fi sha'anii ta'aalaa waa'ee rabbii keessatti gartee if dirquun dhuguma ka dhoorkamu ta'e humila fi amsaali alal kamaal hedduu guutumina kenna jechuu kana kabiraa tashbiiha jedhan tahajjara waa fakkeessuu warra gartee muhaajirtoota fakkaatee tahajjara yoo jedhan Tashabbaha bilmuhaajiriina. Kana malee maasis waa duroomsu yaani fiilii takallama tasaddaa fiilii gartee sulaasiirraa yaani qulqullaa'uudhaafi jedhanii kunis numa taha. Taqammasa kasaylaffaadha ammaasis littalabbusi jedhan waan tokkotti saahibuu yaa uffatuu tokkuma taqammasa fulaanuu yoo jedhan qamisa kaatu ittif dirqe hin ji'in numa uffate jechuu ta'azzara naam idaa labisa qamiisan wa idaaran uffate jechuma kunis itti saahibuun kanuma gara waan tokkoottis irkifamuudhaaf inni dhufaniini kurnaffaa ta'a kuni tabaddaa yani intasaba ila albaadiyati tabaddaa fulaanuun jetta ittif dirqe hin ji'in baadiyyaa ta'utti lakkichuma galee jechuu Ma'anaa biraa kana maleellee gartee egaa yani ni dhufti. Akkana baabni kun hedduu muxaawa'aaf kaayamee hayyama godhu kassartu zujaaja fatakassara wa'allamtuhu alfiqa fata'allama baaba gartee egaa yani hayyama godhuu tokko abbaan matiniidha ammoo takallufa je'eeni kun ma'anaa sanirraa tokko hedduun silaa kana kanaafuu gartee wal jala ni seena jechuudhaaf takallufa je'eeni malee ni mala kana oguu kan tasaamuha jedhanii haa ta'u baabni kuni wanni inni dhufuuf waa hedduu kanaa kunoo waa hedduu kanaaf tahaa arraaf mee asuma irratti haa dhaabnu ilaa hunaa wa sallallahu wasallam alaa nabiyyinaa muhammadin wa alaa aalih.